بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 153 من قصة عيسى، الحلقة 20. Kabajamtoota hordoftoota barnoota keenya seenaa ambiyaadhaa, kuni barnoota keenya kutaa 153ffaadha. Seenaan teenya seenaa Nabi Ciisaa irraa kutaa 20ffaati. Seenaa Nabi Ciisaa irraa halqa dabarte keessatti akkamitti Rabbiin gara samaawataa Nabi Ciisaa ol fuudhe jechuu ayata Qur'aana dalalfachuudhaan seenaa muraasa irraa dubbannee jirra. Garuu halqaan teenna hedduutti nuun dhaabbatte. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummanni Yahudaadhaa mala baasanii, mallillee Rabbillee mala baasee mala Rabbiitti injifate jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate. Hogguu Rabbiin Nabi Ciisaadhaan jedhe, ani hirriba sirratti darbuudhaan takkaahuu inni mutawaffiika si ajjeeseetiin ol si fuudha jee ajjeesuun tun irra aktara qawlii ulamaatitti hirribuma irratti darbuudha jennee dubbannee jirra. Tanaafuu si qulqulleessa ummata kaafiraa irraa je'ee Rabbiin itti haasa'e ayata ofii keessatti Nabi Ciisatti Rabbiin hime. Ergasii ummata sanilleen ummata Yahudaa fi Nasaaraadhaa warroota isatti kafee Rabbiin abaaree, wanti nuti ibidda akkasii isaanii qopheessine isaan abaarree isaan fageessinee fi ofii ol fuudhee jedhe. بل رفعه الله إليه، Rabbiin gara ofii ol fudhate. Nabi Ciisaa gara samaawataa ol fudhate. Rabbiin dandahaadha, akkasuma ogeessa. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته جاء ربين آية سنت أنسى أمة ور كتابا أمة يهودا في نصارى كنرى نما إسات أمنوا تجرى osoo inni hin du'iniin duratti. Sun yoomi? Gaafa inni kaluu qiyaamaa keessatti gadi dachii tanatti gadi bu'u, dajjaaliin ajjeesu san keessatti, guyyaa qiyaamaadhaa isaan irratti ragaa taha jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Seenaa tan akkamitti ummanni Yahudaadhaa ree? Wanti isiniif galuu qabu seenaa Yahudaadhaa, Yahudaan isarraa kaatee Yahudaa jedhamte jechuu seenaa isin duratti dabarsine, seenaa Nabi Muusaa keessatti Banii Israa'el jechuun eenyarraa dhufte kan jennu seenaa Nabi Yaaqub keessatti wajji ilaallee jirra. Yahudaa jechuun ummatuma Nabi Muusaan irratti ergame, baniima Israa'eliiti. Baniin Israa'el eenyurraayi? Nabi Yaaqub irraa dhufte. Nabi Yaaqub maqaan isaa kan moggaasni isaa, maqaan isaa yoo Yaaqub hin ta'u, moggaasni isaa ammoo, laqabaan isaa ammoo Israa'el jechuudhaan beekama. Horteen Nabi Yaaqub irraa dhufe hunduu bani Israa'el jechaan dhufe. Nabi Ciisaan illee bani Israa'el keessa ergame. Nabi Muusaan illee bani Eegalee kunniin hunduu bani Israa'elii jedhama. Sana booda ummanni Yahudaadhaa warri silaa Nabi Muusaa hordofna jedhan, akka isaan yoo Nabi Ciisaanillee dhufe isa tole jedhan ajajamanii jiran, garuu isaan ajaja san hin fudhanne, ni waanyan, ni didan. Nabi Ciisatti gaafa Rabbi dachii tana irratti Nabi Ciisaa khalaqee isa argamsiise, warri silaa duraan kitaaba Muusaadha takaattalla je'anii uf himani itti amanuu didanii xilaata isaan bulan Nabi Ciisaadhaan. Warroonni garuu yeroo san keessa Nabi Ciisaan irratti ergame ummanni gara Yahudaatitti hin irkanne, Nabi Ciisatti gariin isaanii amanan. Ummata Nasaaraa jechuun beekaman isaan. Ummata Nabi Ciisaan itti ergame gosuma banii Israa'elii ta'eetiin jarri kunniin hunduu jecha. Ummata Yahudaa tanatu gaafa Nabi Ciisaan ganda dachii irratti dhalateerra inni guddatee mu'jizaa gurguddaa akkasii Rabbi isaa kennerraa isa ajjeesuma yaada yeroo hunda. Ummannumaa Yahudaa kun. Gaaf kaan isaa itti mari'atanii ni ajjeefnu malee jedhanii ajaja mootummaa isaaniirraa dabreeni isa ajjeesuudhaaf marsan. Ibnu Abbaas seenaa tana hadiisni kun sahiihallee alaa sharti muslimiidha akkana jedhee irraa odeesse. لما أراد الله أن يرفع عيسى إلى السماء خرج على أصحابه وفي البيت 12 رجلا جاء. ربي قاف نبي عيسى قرأ سماواتها الفول هدوتي. عيسى عليه السلام واهلا إساتكو نما كل ألما واهلا قبا جاللوت إسا كنته وروت إسا تكاتلو نبي عيسى جرى كنين كل ألما الرتبه نبي عيسى قرأ إساني تتلو دائما من كيسة هنقلو جركم من خيسة جراني جاللوت إساتي إسان الرتب فيه ورأسه يقطر ماء متى إساء يعني رفين سار متى إساء حال بشانقدي جيجون جتشو يعني بشانقد تبسون عن جتشو بين في الراتب إسون. فقال إن منكم من يكفر بي 12 مرة إسن الراجعين يا جلال kan yeroo 12 mana yeroo 12 kafaru isinirraa argamuuf jira tana sammutti qabadhaati ta dhufeef isin hima dhageeffadhaa jedheen. Ayyukum yalqa alayhi shabhi fayuqtala makaani. Manni Yahudaan ajjeesuudhaaf qopheeffattee jirti wataadara ofii olii gadi marsaniitiin mana kana keessatti nu marsuu edani. Isin keessaa namni fakkeenyi kiyya suuraan tiyya isarra Rabbi kaahee bakka kiyya ajjeefamu eenyu fayakuuna macii fi darajaati darajaati ya keessatti jannata keessatti darajaa kiyya ollaa kiyya kan tahu eenyu jedheen. Faqaama shaabun min ahdathihim sinnan dargaggeessi umriidhaan ummata 12 sanirraa irra xiqqaa kan tahe ol kahee ana jedheeni jennaan ijlis jedheeni taa'imee ati jedheen. Eenyu namni isin keessaa fakkeenyi kiyya suuraan kiyya isarra kahameetiin bakka kiyya ajjeefamu je'eeti deebi'e. Kuuwwan cadhisee ammallee du'a sodaataa namni dargaggeessummaan kun ol ka'ee ana je'eeni. Ergasii faqaala shaabbu ana faqaala anta huwa dhaak ati maarra sima simatu uf kenne ati na biratti ollaa kiyya jannata keessatti ollaa kiyya galtaa je'een. Wagguma kana Yahudoonni duraanuu wataadara ofii qopheessaniitiin kunoo marsanii jirani. Hogguu kanatti ajjeesuudhaaf hogguu isaan mana ol seenanitti Rabbiin warafaa Ciisaa ila samaa'i Rabbiin gara samaawaataa Nabi Ciisaa ol fudhate subhaanahu wa ta'ala dandeettii ofiitiin. Dargaggeessi kun suuraan Ciisaa irra kaahame. وجاء طلو من اليهود فأخذوا الشبيه فقتلوه. ol seenaniitiin hogguu je'an jara 12 kana keessa Ciisaan kana jechuu dargaggeessa suuraan Ciisaadha Rabbi irra darbe san qabanii ajjeesan. Gadiin bahanii muka tokko irratti thumma salabuu fannisan. Kinoo ajjeefnee jirra Ciisaa jedhanii muka tokko irratti fannisan. Hogguu fannisanii jedhanitti fakkafara bihi ba'duhum 12 marratan ba'da man aman. Erga itti amanee sana booda marraa 12 namni kafare achi keessa argame jaruma san keessa jaruma 12 san keessa marraa 12 akka Nabi Ciisaan jalqaba itti himetti. Hogguu kana watafarraquu 3 firaq. Jarri 12 ni beekan akka Rabbiin Nabi Ciisaa ol fuudhe. Ummanni Yahudaadhaa qofatti ni himne malee ummata Nasaaraa warroota takaataltoota Nabi Ciisaa kanatti himanillee jedhan jarri kun. Garuu namni gariin hin saddaqne, gariin illee saddaqe, dubbiin tun dhugama Rabbi ol fuudhuu hin oolu jechuu gariin isaa dhugoomse. Bakka sadi adda bahe ummanni kun. Ummannummaan silaa Nabi Muusaa duraan Nabi Ciisaa duraa hordofan kun ka Yahudaayyuu osoo hin taane jarrummaan kunuu bakka saditti adda bahan. Firqaan takka akkana jedha. Murni tokko ummanni gareen tokko akkana jette. كان الله فينا ما شاء الله ثم صعد إلى السماء. duraanuu namni nu keessa jiru kun Rabbi suuraa nama fakkaatee nu keessa jiraataa ture malee hanga nu keessa taa'e taa'ee gara samaawataa ol deebi'ee je'een gariin isaa. Gareen gariin akkatti qoodamte. وهؤلاء اليعقوبية jedhamti gareen tun. Garee Yacquubiyyaa jedhamuudhaan beekamti. وقالت فرقة كان فينا ابن الله ما شاء الله ثم رفع إليه. Gareen tokko maal jette ammas? Inni ilma Rabbiiti. Dachii tana keessa nutti fakkaateen wajjin jiraataa karaa khayriitiin nu himaa ture. Inni ilma Rabbiiti. Hanga ganda duniyaa keessa jiraate jiraatee gara samaawataa gara abbaa fi ol lixee jetteen gareen gariin. وهؤلاء السنطورية jedhamti tun. Garee Sanxuuriyyaadha jedhamti. وقالت فرقة gareen takka ammoo akkana jette. كان فينا عبد الله ورسوله ما شاء الله ثم رفعه الله إليه. Gareen tokko maal jette? Kan duraan nu keessa jiru gabricha Rabbiitii fi ergamaa Rabbii Ciisaadha. Hanga nu keessa taa'ee nutti himee Rabbiin gara samaawataa ol fudhatee jedhan. Kunniin muslimtoota. Inni gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti. Rabbiin dandeettii ofiitiin hanga nu keessa kaa'e nu keessa kaahee ol fuudhe malee gabricha Rabbiitii fi ergamaa Rabbiiti jedhaniin. Tunniin warroota amantii haqiiqaa san qabatte gareen tun. فتظاهرت الكافرتان على المسلمة فقتلوها. Gareen tuuwwan lamaan tan inni Rabbi duraanuu as keessa nu wajjin ture malee Rabbumatu ol deebi'e warri je'anii fi garee inni ilma Rabbiitti hanga nu keessa ture gara samaawataa ol deebi'e je'an gareen tunniin lamaan walii galaniitiin garee muslimaa tanaan lolan. Garee inni gabricha Rabbiitti rasuula Rabbiitti malee jechi kun hunduu jecha dharaati. Rabbiin dandeettii ofiitiin nabiyyii ofii ol fudhatee garee jettee muslima haqiiqaa qabatte tana gareen tunniin lamaan irratti isaan injifattee isaan ajjeeftee. فلم يزل الإسلام طامسا حتى بعث الله صلى الله عليه وسلم نبينا محمد. إسلام مان أكا غاف سنيتي هندي الأمة نصارى كيستين أرقمني. أكا غاف غرين لمان سنين غرين مسلمة تنقال عن حقيقة نبي عيسى نقوم ستسن irratti injifattee ajjeeftee jette. Garee jallattuu qofatu dachii irratti hafe malee gareen muslimaa dachii irraa ni dhabamte. Islaamummaan ummata banii Israa'ilii keessa gaafsan irraa dhabamte. Dukkanaa'aatumaan dhufte. Jarrummaanuu dhamaasaa keessa jiraataatiin akkanumatti kuun Rabbi jedha kuun ilma Rabbiiti jedha. Akkanumatti dukkan akkanaa keessa dhufte hanga gaafa nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamanii dubbiin tuni akkana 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 jedhanii himanillee fudhachuu didan isaan malee. Haqti ifa bahuun gaafsan haa taatu gaafa nabiyyiin kenna ergame Rabbiin Qur'aana ofiitiin ifa baasee jira. Garuu isaan kana hin fudhanne. Amantii irratti walii galan hoo deemee amantiin isaanii kun jechi isaanii kun gara jecha 10 wayiititti addaan bahee iyyumaahu. Gaafa Nabi Ciisaa Rabbi ol fuudhe irraa kaase gareen tun fagaataatuma deemte baay'ataatuma. Firqa firqatti addumaa faraqamaa garee garee uumaatumaan baate. Achirraa hanga gaafa waggaa 300 geettutti. Waggaa 300 booda mootummaa Qisxaanxiis jedhamu irratti baniin Israa'ilii amantaan isaayyuu wallaalame addaan farraqamne. Kun Ciisaa ilma Rabbiiti jedha, kun Rabbi jedha, kun kana jedha addaan banne mee kottaa amantaa tokkotti haa deemnu jechaa wal gahanii gara amantaa tokkochaatitti sunillee amantama jallataadha. Amantaa har'a kiristaanni qabattee deemtu kana Maal irratti walii galanii, maal je'anii walii galanii? Sun halqaa dhuftu irratti bi'idhnillah. Jarri kun akkamitti amantaa kan akka murteeffatanii, muka hoo akkamiin gabbaruu eegalan, taabota takkaahuu masqala maal je'anii muka bocanii suuraa Maryamii fi Ciisaa maal je'anii kaahanii gabbaran, tunuu maal irraa dhufte? Tuni seenaa teennatti aantu irratti kan qabannee wal dhiyaannu ta'a. Haati Nabi Ciisaa hoo maal taate hogguu sanitti kan jennulleen insha Allah darsii teenna dhuftu keessatti kan qabannee wal dhiyaannu ta'a. Har'a barnoonni keenya asuma. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.